كما جمي راوي هوجي وكا داريكتروتي هوغن سبلاتسا قانو فيافي تجاجل بانكي ديغا اوروميا مغالا جمعتي غغي فاميرا كما جمي راوي هوجي كان رتي اوغي سوني فيانا نيچا كان يرماتني يوتو غباسني وغا دياتي رتي مريا تاميرا داريكتري داريكتروتي هوغن سبلاتسا قانو فيافي تجاجل بانكي ديغا اوروميا وبو غمچوشومي نانو اوروميا تي هوجي ديبي ونتي سوفي حواسني تجاجل فياسياتا اكارغتو فوجتامين وان غاري ارغما كجرو هيمني اوغي سوني فياسا دركا هوندرت ارغ hoji itti sadibe irratti ciminnaan hojjecha jiru jedaniru baraka na kuma beekamu weeraroonni garagara ka aturaniru naannoo kenya keessa jechuudha keessattu busaa fudhachuu dandeenya gifira fudhachuu dandeenya weerara dhibee koleeras fudhachuu dandeenya koovidis fudhachuu dandeenya jechuudha akka fakkeenyaatti kanaaf dhibeewwan kun bifeeraatiin naannoo kenya keessatti iddoo garagaraatti ka aturaniru kanaaf dhibeewwan kana to'achuudhaaf hojiilee bal'aa hojjechaa turreera dhibee kana to'achuuf ogeessonni keenya sarakaan jiran bifa duulatiinis akkasumas idileenis sirriitti akka hojjetamu ta'aa turreera. Naannichatti bara darbee dhiigni yuunitii 69 ol sassaabamuu kan dubbatan obbo Gammachuun bu'aawwan gama kanaan argamaa jiran itti fufsiisuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu akka ta'e himaniiru. Waggaa tokko keessatti yuunitii dhiigaa gara 69 ol sassaabuu danda'ameera jechuudha. Egaa lakkoofsa kana waggoota darba wajjin wal bira qabnee kan laallu yoo ta'e olaanaadha jechuudha. Bara dhufu kana caala jechuudha gara yuunitii 1080 ol sassaabuutu nurra jiraatadha. Isaa olis sassaabuutu nurra jiraata kan jedhuun akka toora hojii ijoo tokkootti qabannee kan itti adeemnuta jechuudha. Ogeessonni fayyaa gamaagama kanarratti hirmaatan waltajjiin akkanaa muuxannoowwan gaggaarii walii qooduu fi hojiiwwan bara darbee hojjetamanirraa ciminnoota jiran itti fufsiisuun hanqinnoota jiran sirreessuuf kan isaan gargaaru ta'uu ibsanii bu'aawwan argamaa jiran itti fufsiisuuf cimanii kan hojjetan akka ta'e dubbataniiru. Gamaagama kanarraas kan nuti barataa jirru godinaaleen adda addaa muuxannoo adda addaadha. Gamaagama kanarraa kan isaan dhiyeessaa jiranii aanaaleen adda addaa muuxannoo adda addaa muuxannoo mataa ofii kan isaan dhiyeessan sanarraati. Akka godina keenyaatti galtee ta'uu kan danda'an baroota hojii bara fuuldura keenya jiru 2015 keessatti galtee godhannee itti fayyadamuudhaan kan nuti hojjennu. Hojiiwwan kanaan dura hojjetamaa ture maal fakkaatan kan jiruu fi qophiin yookiin immoo jiruu fi akkasumas immoo tiyyuu hanqinooti mul'ataa turan maa inni kan jiru walirraa barachuudhaan kana caala cimsinee itti deemuuf faayidaa guddaa yookiin immoo bu'aa qaba jedha. Waltajjiin akka kana qophaa'umsa hojiiwwan bara 2015 hojjetaman keessatti ga'ee guddaa qaba. Baroota darban keessa weerarra adda addaa ka'ee hojii balaa tasaa hawaasaa kana galmaan ga'uu keessatti hojiilee badaadha akka godina keenyaattis kan hojjetamaa turan. Hojii kana muuxannoo godhanne bara 2015 kana keessatti hojii keenya galmaan ga'uudhaaf waltajjiin akkanaa qophaa'umsa baay'ee nu gargaara jedhee tanu kan hin amanamne.